OBN'if yaada kennuuf yeroo keessan nu laachuu keessaniifis irra deebi'ee ammas maqaa hordoftoota OBN'n guddaan isin galateeffadha. Akkuma beekamu mee gaaffii jalqabaatti yeroo ceenu bu'aa bayii qabsoo uummata Oromoos haa ta'u kan sabaaf sablammootaaf uummattoota biyya keenya ammarra dhaabannee yeroo nuun ilaallu bu'aa akkamii fidee jettanii ilaaltu akkamittiin nuu xiinxaltu kana? Qabsooni uummattoota biyya kana keessattuu qabsoo Oromoo duuba deebinee gaafa ilaallu cinqii baay'eetiin ciniinsuu baay'eetiin rakkoo guddaa keessa darbee tas ga'e. Injifannoo gaafa argattu rakkoon inni guddaa waan keessa dabarte dagatta. Uummanni Oromoo jaarraa 2-3 ture ummata sodaatamaa waan yaade galmaan gahuu kan danda'u ummata cimaa ture. Ummanni kun Afrikaa keessatti lakkoofsaan saba guddaadha. Dachii bal'aa kan qabudha. Kun akkasumaan kan dhufe miti. Qabsoodhaan kan argamedha. Seenaa isaa gabaabinaan duubatti deebinee gaafa ilaallu jaarraa 16ffaa duratti Oromoon mootummaa isaa naannoo dukkamitti dhaabee ture. Naannoo dukkamirraa dhahameetu gara Cuqqaalaatti, Cuqqaalaarraa dhiibameetu gara Baaleetti kan deeme. Adeemsi isaa diinonni uummata Oromoo yeroo hunda xiyyeeffannaan isaanii mataarraayi. Dur qaalluu rukutanii Oromoo bittinneessu. Jalqaba taargeet godhanii kan balleessu barbaadan qaalluu Oromooti. Qaalluun Oromoo keessatti dhageettii guddaa waan qabuuf. Abbaa bokkuu caalaayyuu abbootii amantaa gadaa Oromoo sassaabanii qaban dhahuudhaan Oromoo bittinneessaa turan. Sana booddee madda walaabuu keessatti Oromoon gadaa haaromse. Of qorate. Maaliif bittinnaa jirraa? Maaliif diigamaa jirraa? Maaliif diinonni keenya irratti cimaa jireetu haaromsa cimaa gaggeesse. Aadaa Oromoo keessatti kan nama gammachiisu tasgabbiidhaan ta'anii mari'atanii yaada burqisiisuu saba danda'udha. Eega haaromsa gadaa irratti godhame booddee wanti haaraa Oromoon akka haaraatti of cimsee kaasee ni jalqabaa caaseffama. Caaseffama mootummaa caaseffama gadaa duwwaa osoo hin taane caaseffama sabaa hojjete. Nam tokko dhalatee amma dulloomutti gaheensa maal ta'uudha akka qabu caaseffama hojjete. Caaseffamni sun ammatti namoonni saayinsii beekan baay'ee saba tokko uummata tokko ijaaruudhaaf caaseffama akkasii hojjechuun hagam murteessaa akka ta'e ni dubbatu. Dabballeetii kaasee amma jaarsaatti ijaaramni sun keenya waan ta'eef xiqqeessine malee, keenya waan ta'eef dubbachuu jibbine malee, keenya waan ta'eef irra deddeebinee qorachuu dadhabne malee seenaa addaati. Saba ijaare achi keessaa gadaa ijaare Oromoon ilaaf ilaameen amana. Oromoon abboomameetu karaa dimokiraatawaa ta'een filee ka'eetu isa filee sanaaf abbaa bokkuu isaatiif abboomameetu hojjeta. Kanatu bara dheeraa injifannoo guddaa nuu kenne. Adeemnee gidduutti ballachaa gaafa deemnu, walirratti ka'aa gaafa deemnu, bittinnaa'aa gaafa deemnu, ammas Oromoon injifannoo argate sana eegee bara dheeraa tursiisuu hin dandeenye. Injifannoof qabsaa'uuf eega injifannoo fidan booddee injifannoo eeguun garaagara. Injifannoof qabsaa'uun xiiqii waan qabuuf, wal dhageettii waan qabuuf, wal kabajuu waan qabuuf, aarsaa ta'us waan qabuuf mada'a kufaa ka'aa hin qabsoofta. Gaafa injifannoon argamee diini naannoo keerraa baqatuyyii yeroos xiiqiin sun xiqqaachaa deema. Uummanni Oromoo akkaataa kanaan eega dhufe booda waggaa 50 waggaa 60 dura ammas bifa haaraatiin qabsoo jalqabuudha yaalee tureera. Akka fakkeenyaaf obbo Hayilamaariyaam Gammadaa kaasuu dandeenya. Jeneraal Taaddasee Birruu kaasuu dandeenya. Oromoo ijaaranii Maccaaf Tuulamaa ijaaranii akka haaraatti eenyummaa keenya akka beenu, of akka beenu, seenaa biyya kana keessatti Oromoon gahee taphachuu akka danda'uuf carraaqqii guddaa godhanii jiru.
abbootiin keenya kun carraaqqiin isaan godhan namoonni baay'ee akkuma cabee afetti yaadu cabee nafne kan jaraatu guddate booddee Oromoon baratanii karaa saayinsawaa ta'een waa'ee sabaa yaaduu jalqaban kan akka Dr. Hayilee Fidaa, kan akka Baaroo Tumsaa, kan akka Bozagayyaas fa'u namoonni beektonni baay'ee Oromoo akka haaraatti tooftaa garaagaraatiin Oromoo ijaaranii qabsaa'uuf yaalii guddaa godhanii jiru. Dr. Hayilee Fidaa fudhannee yeroo jalqabaatiif qubeen afaan Oromoo akkaataa kamiin tarraa'uu barraa'uu akka qabu nama barreessedha. Nama uummata kanaaf gatii guddaa kaffaledha. Hayileen beekumsi isaa yaanni isaa baay'ee gadi fagoo waan ta'eef akkaataa kamiin uummanni Oromoo bakkeetti dhiibamee akka nafne gara giddu galeessaa dhufuu akka danda'u aangoo hirachuu akka danda'u fageessee kan yaadu nama sammuu addaa qabu ture. Baaroo Tumsaa hundaa ol Oromoo tokkoomsuuf bahalixaa seenaan Baaroo Tumsaan hojjete Oromoon dubbatee barreessee kan fixu miti. Namoonni lamaan kun garmalee wal hubatu, wal dubbisu, hin mari'atu, hin yaadu. Karaa kamiin tooftaa maaliitiin injifannootti dhiyaachuu akka danda'an hin beeku. Garuu lamaan isaanii hin nyaannee balleessine. Amma dubbatamuu fi qabuun dubbatamneef. Dubbatamuu duwwaa osoo hin taane badiimsa duuti isaanii keenyuma badiima keenya. Namatu ajjeese. Hayilee Fidaa qabsoon gara qabsoo hidhannootti jijjiiramu gara horroo deemuuf asiin gara sulultaa ba'ee karaa jalqabee osoo adeemuuf ka'u namoonni miiraan oofamanii naqamtee irratti namoota mana hidhaa jiran hiiksuudhaaf yaalii godhanii karaa itti deemaa jiruuf galmi isaa waan barameef isa jijjiiruuf gaafa deebi'u qabameetu diina harkatti kufee bade. Baaroon beektu qabsoof gara Harargeetti ba'ee achitti kan bade. Namoota beektota akkasii dhabne. Bozagayyaas fa'u mana hidhaa keessa galan. Akka Dooktar Maraaraa fa'a mana hidhaa keessa galan. Namoonni akkasii baay'eedha. Qabsoo namoota kanaa dagannee injifannoo haaraa finne jechuu hin dandeenyu. Qabsaa'u jararraa barre. Tooftaa haaraa uumuun injifannoof geessuu akka danda'u halkanii guyyaa dhama'uu dadhabuu akka barbaachisu hubannee achi jalatti guddaniif qabsoo kan jalqabne. Namoonni kun qabsaa'uu duwwaa osoo hin taane obbo Zagayyaas fa'aan obbo Baaroo Tumsaa fa'aan qabsoon jarri gaggeessan keessaa injifannoon inni guddaa saba keenyaaf jarri fiduu danda'anii Oromoon abbaa lafaan turre. Abbaa lafummaasaa deebisuu keessatti barattoonni kun gaheen isaanii adda. Waan guddaa godhanii abbaa lafummaasaa seeraan akka mirkanaa'u gochuu danda'anii jiru. Dachiin Oromiyaa Oromootaaf akka taatu gochuu danda'anii jiru. Seenaan kun ittuma fufaa deemeetu bara 1983 dhaabbileen 5 akkas ta'an maqaa Oromootiin qabsaa'an turaniiru. Wal hubachuu, wal dhaggeeffachuu, walirraa barachuu, waliin dhaabbachuu hin dandeenye. Walitti naafanii, wal tuffatanii. Gaafa sabni wal tuffatu, gaafa ilaafilaameen dhibu fagoo deemuun hin danda'amu. Abbaan kan ofiin kabaju taanaan Ormi kabajuu hin danda'u. Wal kabajuun baay'ee murteessaadha. Isa dhibeennaan waggaa 20 ol rakkoo guddaa keessa turre. Rakkoo sana keessatti uummanni Oromoo qabsoo hadhaa gaggeessee jira. Aarsaa hundi keenya yaadannu kaffalaa ba'ee jira. Namoonni baay'ee hidhamanii, dararamanii, biyyaa ba'anii. Inni kaanis kan jiru fakkaate jiraachuu dadhabee biyya isaa keessatti bahee galuun cinqii ture. Waggaa 2 dura. Oromoo ta'anii abbaa qabeenyaa ta'uun, Oromoo ta'anii hayyuu ta'uun waan salphaan ta'e biyya kana keessatti. Sana booddee nu keessatti mariin gochaa turre maa inni seenaan Oromoo? Oromoon akkaataa kamiin guddachuu danda'e? Diinni isaa maaliif mo'aa jira? Maaloo gone Oromoo ijaarree injifannoof qaqqabsiisuu dandeenya kan jedhu mari'achaa turre. Namoonni baay'ee Oromoon beekanii. Oromoonnis Oromoon beekanii. Sirna gadaa keessatti Oromoo hubachuu barbaannaan yeroo dheeraa fudhattee qorachuu barbaada. Sirni gadaa of keessatti amantaa qaba. Sirni gadaa of keessatti aadaa qaba.
sirni gadaa of keessatti sirna mootummaas qaba. Gadaa jechuun akka aadaa warra kaanii miti. Of keessatti waan baay'ee hammate. Garaa bal'ataa, laphee bal'ataa, sammuu fagaataa, diina hammataa. Diina hammachuu caalaa qabeenya uumamaa eeguuf tiiksus beeka. Amma namoonni baay'ee odaa jalatti Oromoon irreecha gaafa kabaju maaliif odaa jala akka deemu Oromoonni baay'een beekan. Odaanumti horaa sadee jiru kun odaan takkichi sun yeroo tokko tokko shamarran ta'a yeroo kaan dhiira ta'a. Odaan akka warra kaanii miti. Yeroo firii buusee yeroo irreecha akkasii odaan shamarran ta'a. Sanyiinsaa sanyii dubartii ta'a. Booda yeroo biraa immoo sanyii dhiiraa ta'a. Of keessatti odaan uummanni Oromoo irreeffachuuf itti deemu sun ida'amuu beeka. Sanyiidhaan uumamaan ida'amuu beeka. Odaan takkicha al tokko dhiira al tokko shamarran ta'etu ida'amuudhaan jiraachuun akka danda'amu odaan beeka. Oromoowwan tasgabbiidhaan maaliif odaa jala akka deemu odaan maal akka ta'e qorachuu qabu. Ida'amuun odaa keessaa ba'e. Ida'amuun uumama keessaa ba'e. Namni mukti hin jiru taanaan jiraachuu hin danda'u. Uummanni Oromoo qabeenya uumamaa eeguu gaafa jedhu waliin jiraachuu malee akka hin danda'amne waan beekuuf. Saayinsiin boodana qorateetu namni oksijinii hin barbaada. Kaarboon daayoksaaydiin immoo qabeenya uumamaa hin barbaaduedha. Oromoon dur beeka. So saayinsiin kana hin beekin qabeenya uumamaa eeguun hagam murteessaa akka ta'e jiruuf jireenya uummata Oromoo duwwaa osoo hin ta'in uummatuma dhala namaa eeguudhaaf murteessaa akka ta'e Oromoon hin beeka. Ida'amuu Oromoon hin beeka. Eega kana qoranne booda tokkummaan nu barbaachisaa jennee tokkummaa Oromoo jenne. Tokkummaa Oromoo akka dhaabaatti, tokkummaa Oromoo akka gareetti tiimii tokko taanee barreessinee xiinxallee yaannee mari'annee dhaaba keessatti tokkummaa ijaarree Oromoo keessatti tokkummaa ijaarree isa kaan qaamaan isa kaan sammuun wal hubannee wal dubbisnee qabsoo gaggeessuuf yaalle. Qabsoon keenya gara injifannootti dhiyaachaa gaafa dhufu tokkummaan Oromoo sun gara tokkummaa biyyaatti guddachuu qaba jenneet Oromaaraa jenne. Oromaaraa kan jenneef tokkummaa sila odaarraa jalqabe san sirna gadaa keessa jiru san bal'isneet Oromaaraa finne. Oromaaraan sun seenaa guddaa fide. Waliin ta'uun injifannoo guddaa akka fidu, waliin ta'uun fagoo deemuu akka dandeessisu qabatamaatti agarree jechuudha. Amma namoonni baay'ee waa'ee ida'amuus kaasanii, waa'ee qabsoo keenyas kaasanii yeroo waan garaagaraa dubbatan nan dhaga'a. Uummata Oromoo gaafachuu kan hin barbaadu. Sirni kaleessaa sun yaadni isaa, caaseeffamni isaa, hojiin isaa guyyaa guyyaan hojjechaa ture sun saba keenya, uummata biyya kanaa miidhe moo hin miine? Hin miine taanaan qabsaa'uun keenya dogongoraa of ceepheessuu qabna. Lafumaa kaanee sirna nu fayyadaa ture sana itti fincillee taanaan dogongora keenya. Sirni sun yaadni isaas, gochi isaas, caaseeffamni isaas nu miidhee taanaan sirnaan diigamuutu qaba. Yaadni sun jijjiiramuu qaba. Caaseeffamni sunis diigamuu qaba. Maaliif Albert Einstein akka jedhu yaada sammuu yaada dogongoraa uumeen furmaata fiduu hin danda'amu. Yaada dogongoraa sammuu yaada dogongoraa sana jalqaba jijjiiruu barbaada. Ida'amuu yoo jennu yaadni jijjiiramuu qaba. Walitti dhufuu gaafa jennu caaseeffamni jijjiiramuu qaba. Kana achi fedhiif faayidaa keenya, fedhiif faayidaa uummattoota Itoophiyaa fagoo geessuun hin danda'amu. Yaada dogongoraan waan barbaannu sana hojjechuu ni rakkanna. Kanaaf adeemsi qabsoo uummata biyya kanaa, adeemsi qabsoo uummata Oromoo bu'aa bahii akkasii keessa, miicuu akkasii keessa darbeetu har'a injifannoof ga'ee jira. Injifannoon amma keessa jirru immoo akka fuula haaraatti ibsuu hin danda'ama. Kana keessatti wanti hin dubbatiin darbuun barbaane tokko sirna gadaa keessatti wanti baay'ee nama gammachiisu tokko uummanni Oromoo karaa dimokiraatawaa ta'een abbaa bokkuu ni filata. Abbaan bokkuu sun waggaa 8 filatama.
kun aadaa Oromooti sirna Oromooti Oromoon amma waggaa afurii abbaa bokkuun qoratu waggaa afur walakkeeffatee gaafa jedhu waggaa shanaffaarratti yaa'ii waama yaa'ii waame abbaa bokkuudhaan taa'ee qorata namoonni seenaa kana hin barre namoonni seenaa kana hin beekne waggaa tokkotti nu qorachuu yaadan sana deebi'aa ta'uuf baraa abbootiin keenya waggaa afur turanii shanaffaarratti kan qorataniif yeroon hagam murteessaa akka ta'e waan beekaniif yaada isaanii fedhii isaanii galmaan ga'uuf yeroon murteessaa akka ta'e waan beekaniif fedhii waan jiruuf abjuun waan jiruuf guyyaa tokko mirkaneessuun akka hin danda'amne sirni gadaan barsiisa abbootiin keenyaan barsiisu Oromoon sabboonummaadhaan har'a iyyanii Oromummaa isaanii dagaagsuu barbaadan jalqaba eenyummaa ofii barbaadu jalqaba seenaa abbootii keenyaa baruu murteessaadha namoonni tokko tokko haayilee fida isa qubee Oromoo yeroo jalqabaatiif barreesse eenyummaa keenya akka barruuf namoonni godhe sana Ma'isoon ijaaree Oromummaan qabu jedhu Oromummaan jechaan Oromummaan sirbaan duwwaa osoo hin taane hojiidhaan mirkanaa'a hojii qabatamaa mirkanaa'a Oromoon hojii qorachuuf seenaan isaanii gahaadha ni beeku arguu danda'u waan hammeenya guddaa qabu keessas darbanii arganii jiru waan bareedaa waan fooyyee qabus adda baasuu rakkatanii akkaataa kanaan tasgabbiidhaan dubbii ilaalaa injifannoo keenya ilaalaa deemnaan karaa inni fuuldura jiru baay'ee bareedaadha fagoo deemna injifannoo haaraa ni galmeessina akkaataa kanaan qabsoo uummata Oromoo qabsoo uummata biyya kanaa ilaaluun murteessaadha irra keessa laallaan qabiyyee isaa hundee irraa waan hubachuu rakkannuuf hundee irraa hubachuuf gadi fageessanii oolmaa keenya jecha keenya dubbii keenya ba'uuf galuu keenya akkaataatti hojjennu hubachuun baay'ee kan barbaachisu natti fakkaata. Kabajamoo Dr. Abiy meegaa eega silaa waa kaastanii waa'ee yaadama iidaamuu irratti akkasiin kaastan rakkoon hubannaa bal'aatu jira amma yeroo ilaalamu kanarraa kan kee walitti baksuu tokko taasisuu humnaan jedhaniillee amma kan ilaalan kan yaadan jiru mee achirratti waan isin jettan waan gabaabdu yoo jiraatte. Waa'ee iidaamuu irratti woo yaadattanii yaa'ii dhaabbattummaa jimmaarratti gaggeessineen falaasama haaraa sirna gadaa booddee uummata kanaaf nu gumaachina jenneetu waadaa gallee jirra. Waadaa sanatu amma hojiirra oolaa jira. Falaasamni kun of keessaa maal qaba? Maal fide? Maal hin finne kan jedhu irra keessa ilaaluu miti ta'anii dubbisuudha. Sirnaan dubbisanii hanqina qabaannaan guutanii rakkoo qabaannaan sirreessuun kan abbaati. Falaasamni kun waa'ee sirna federaalaa dubbatu. Hojii isaas miti. Walitti dhufuun kunis waa'ee sirna federaalaa wajjin waan tokko dhufeenya hin qabu. Ida'amuun waa'ee namaa irratti waan sadii kaasa. Wanti inni kaasu kun namni of baree eenyummaa isaa qorate achi keessatti argata. Maddi isaa achi waan ta'eef. Tokko namni kabaja foonii barbaadaa jedha. Namni nyaatee dhugee bahee galuu barbaada. Kabaja foonii sana nam tokkoof kennuuf mirga isaa sarbuun hin danda'amuudha. Bilisummaan nyaataan walqixxummaan nyaataan bakka bu'uu hin danda'u. Namni nyaachuus qaba. Bilisummaa sammuus hin barbaada. Bilisummaa qalbiis hin barbaada. Walqixxummaadhaan bahee galuus hin barbaada. Kana sadan guutuu qabaa'edha. Maal jechuudha? Namoonni tokko tokko rakkoon keenya hiyyummaadha jedhu. Rakkoon keenya hiyyummaa waan ta'eef hiyyummaa diiguuf misooma finnaa. Amma misoomni sun dhufee baatee galtee nyaattee bulteetti si gahaa jedhu. Falaasamni ida'amuu nyaachuun bakka eenyummaa ofii bakka bu'uu hin danda'u jedha. Bilisummaa sammuu ta'uu hin danda'u. Nyaachuun barbaachisaadha. Fooniif. Sammuuf garuu bilisummaa walqixxummaatu barbaachisaadha jedha. Guutuun ta'u taanaan mirgi namaa guutuu ta'uu hin danda'u jedha. Kun eessaa dhufee? Of baruudha. Of qorachuudha. Gama biraatiin sirna federaalaa gadaan sirriitti ni amana. Nuti dhibbaa dhibbatti ni amanna. Irratti hojjechaa turreerra.
Garuu uummanni Oromoo sirna federaalaa biyya kana keessatti jira jedheetu amanaayii kan jedhu immoo gaaffii guddaadha. Sirni federaalaa hin turre. Waggoota 27. Amma waggaa darbeetti sirni federaalaa hin turre. Dhaabni ani irratti waggaa 27tti qabsaa'e opiniyoon guyyaa tokko abbaan barbaade dhufee Oromiyaa keessatti nama barbaade fuudhee deemuu barbaannaan maaliif eessa geessi jechuu hin danda'u. Maqaadhaan sirna federaalaa waggaa 10 fi mootummaa naannoo Oromiyaa namatti ka'anii namichi Salamoon Xiimoo jedhamutu bakka bu'ee gaggeessaa ture. Eeganni keessattis Oromoon waan barbaadu fedhiisaa naannoo isaa keessatti galmaan ga'uu hin danda'u. Lafa dabalatee eenyuuf kennamuu qaba, eenyuuf kennamuu hin qabu kan murteessu kan biraadha. Isa duwwaa miti. Asi milneem addaraas jedhamu sana galma milneemii sana barkumee sana Hacaaluu Hundeessaa sirbuuf hin danda'u gaafa jedhamu mootummaan naannoo Oromiyaa gaaffii gaafachuu hin danda'u. Sirni federaalaa akkasii sirni federaalaa jechuun ofiin of bulchuu jechuudha. Ofiin of bulchinee hin beennu. Warra nu bulchan bulchaa ture malee ofiin of bulchinee hin beennu. Galii keenya irratti murteessinee hin beennu. Qabeenya keenya irratti murteessinee hin beennu. Kun sobadha. Inni amma sirna federaalaa isa dhugaa finnuu kan jedhu of keessaa qaba. Caaseffama diiguun yaada diiguun kan silaa wajjin halaalamu. Kanaa wajjin wal dhufeenya hin qabu. Nuti amma kan yaadaa jirru waa'een sirna federaalaa heera mootummaa irratti kan taa'edha. Waa'ee heera mootummaa paartiin ijaaramu kun murteessuu mirgas hin qabu ta'us hin qabu. Kun waa'ee heeraati waa'ee mootummaan. Waa'een jaarmiyaa walitti fiduun suni maaliif barbaachise yoo jenne akkaataa jarri jaraaf toluun ijaaranii waggoottan darbaniif itti gargaaramaa turan san nuuf hin ta'udha. Caaseffama haaraan nu barbaachisaadha. Fedhii keenya, yaada keenya, mul'ata keenya galma ga'uuf nun gargaarudha. Wanti kun sirna mootummaa irratti murteessaa hin murteessu heera mootummaa kan murteessu ummata. Heera mootummaa kan jijjiiruu danda'u ummata duwwaadha. Paartiin keenya kana gochuu hin danda'u. Beekaa akkana godhu warruma kaleessa sirna federaalaa jeeqaa beetu amma deebi'anii akka isaaf quuqamanitti ummata keenyaaf karaa garaagaraatiin ni dubbatu. Garuu fedhiin ida'amu maal jedhaa? Sirna federaalaa duwwaa osoo hin taane hojjetaan mootummaa hojii garaagaraa keessa jiru waa'ee paartii cinqamuu hin qabu jedhetu amana. Maaliif amma waggoottan 3-4 darban keessatti mootummaan Ingiliz rakkoo guddaa keessa jira. Muummeen ministeeraa allama sadii jijjiiramaa jira. Garuu mootummichi ni hojjeta rakkoo tokko malee biyyi hin deema. Maaliif hoomaan waraanaa waa'ee paartiin cinqamu, hojjetaan mootummaa waa'ee paartiin cinqamu, miidiyaan waa'ee paartiin cinqamu. Inni keenya asii dubbiin tokko ka'eennaan iddoo hundaatti hiikama. Sun afuu qabaadha. Sun afuu qaba waan jedhuuf sirna federaalaa isa dhugaa ta'uu qaba. Biyyi kun afaan baay'ee qaba. Biyyi kun aadaa baay'ee qaba. Biyyi kun seenaa baay'ee qaba. Sana hunda wal qixxeesse kan mul'isu ta'uu qabaadha. Ida'amuun kanaaf hojjechaa jira qabatamaatti ni agarsiisa. Fakkeenyaaf hojii masaraa kana keessatti hojjenne waa agartan in agarsiisa. Sabaaf sablammiin aadaa isaanii seenaa isaanii akkaataa kamii masaraa keessa akka gashan ida'amuun barreeffamaan miti hojiidhaan agarsiisa. Itoophiyaa xiqqoo uume jechuudha. Booddee deemtanii ilaaluu dandeessu. Itoophiyaa xiqqoo keessatti manni Oromootaaf ijaarame sirna gadaa agarsiisa. Ditteelli isaas hin deemaa ilaala. Odaan keenya achi jira. Haadha siinqeen achi jirti. Abbaan gadaa achi jira. Isaa ol soofumar achi jira. Waa baay'ee kaasuu dandeenya. Qabatamaan ida'amuu maal akka fakkaatu hojiidhaan agarsiisa. Inni akkasii suni dubbiin akkas ati kaaste sun uummata joonjessuuf yeroodhaaf hin fayyada. Fagoo deemuu hin danda'u. Haqni ba'aa waan deemuuf fagoo deemuu hin danda'u. Nuti waggaa tokko keessatti uummanni Oromoo hubachuu kan qabu falaasama haaraa yaada haaraa caaseffama haaraa baasnee jijjiirama fiduuf yaalii nuti goone yaalii addaati. Kun eenyumtu haquu hin danda'u. Jalqaba mootummaan waggoottan 27 biyya bitaa ture bara 1983 amma 1993tti waggaa 10f yaadan qabu falaasaman qabu. Waadattanii Dr. Nagaasoon bara 93 dhumarratti gaafa ba'an maal jedhanii ba'an ani sirna sooshaalistii
hojjechaa jira yaade malee ati kaapitaalist taatee innaan si wajjin qabsaa'uu hin danda'anii baanii deeman. Pirezidaantiif muummeen ministeera sirna akkamiin biyya bulchaa akka jiran lamaan isaanii hin beekan uummata dhiisaati. Sana booddeedha yaadni haaromsa jedhamee kan dhufe. Waggaa 10 booddee nuti waggaa tokko keessatti falaasama inni baasnee jirra. Falaasamni keenya kun misoomaaf, nageenyaaf, walqixxummaaf gahee guddaa akka taphatu ni amanna. Haa ta'u malee uummanni beekaadha. Uummanni bal'aa dubbisee qoratee irratti mari'atee yaada kana gabbisuu danda'a. Yaadni kun sirna kanaan dura ture sana hanqina isaa sirreessee gaarummaa isaa jabeessee kan deemudha malee sirna federaalaa afaaniif maqaaf jiru sana balleessee biyya akkasiin jetti yaaddan sana fiduuf karoora akkasii hin qabu of keessas yaada akkasii hin qabu namoonni akkas dubbatan jiru dubbiin akkasii garuu fagoo deemuu hin danda'u maaliif fagoo deemuu hin danda'u qabiyyeen isaa dhugaan qabu nuti kan qabsaa baane sirna federaalaa dhugaa ta'e fiduudhaaf sirna federaalaa dhugaa ta'e fiduuf yaada barbaada caaseffama barbaada dandeettii barbaada sana booddee akka aadaa oromootti namni kana qeequu qorachuu barbaade taa'ee tasgabbaa'ee yaa'ii godhatee qorachuu qaba akkasumaan dubbannaan dubbiin hin ta'u amma qabsoon maal ta'a deeme ta'anii feesbuukii irratti ba'anii dubbii guguddaa akkasii kaasu eessaa fiddee maaliif fiddee namni jedhee gaafatu hin jiru akka dhugaatti fatee deema nuti immoo amma kan yaadaa jirru kun seenaadha carraa argannee jirra dhufaatiin keenya eeganoollee seenaa saba kanaa seenaa uummata kana cabsuu hin qabnu walqixxummaaf bilisummaa dimokiraasii dhugaa finne biyya kana gara misoomaatti badhaadhinaatti jijjiiruu qabna inni halkanii guyyaa jooraa jirra. Fiigicha sana keessa ishee dubbii akkasii kana fuffunaanuu xiqqoon rakkan hojii qabatamaan waggaa tokko keessatti addunyaan guutuu bahaa amanixaa biyya barbaaddan hoo deemtan gaggeessummaan bara kana Itoophiyaa Afrikaa jijjiiruu akka danda'u guddaa xinnaatu amanii dubbata nus akkaataa sanaan amantummaan hojjechaa jirra waa'ee sirna federaalaa uummanni Oromoo shakkuu hin qabu waan duubatti deebi'u miti ittuu cimaa jabaachaa isa dhugaa ta'a adeema malee duubatti deebi'ee waan nu yaaddeessu miti. Tole galatooma egaa sirna federaalaa wajjinis wal qabatee amma gaaffiiwwan gurguddaa ka'aa jiru keessaa tokko afaan Amaaraadha. Tariitii dabalataan afaan hojii ta'ee amma afaan Oromoos haa ta'u afaan kaan yoo itti ida'ame dabalame rakkoo maalii qaba kanarratti ejjennoon keessan maali? Rakkoo tokkoyyuu hin qabu. Afaan 2-3 fayyadamuun nama fayyada alatti miidhaa tokkoyyuu hin qabu hin ta'as. Qorachaa jirra qorannee finnee jirra hojii akkasii gaafa finnu Oromeeffa duwwaa osoo hin taane Sumaaleenis afaan kaanis osoo ta'ee dabalataan waan nu gargaaru malee miidhaa waan qabu miti. As Eertiraa deemtee, Jibuutii deemtee, Keeniyaa deemtee wanta akkasii baramaadha. Waan tokko rakkoo hin qabu. Wanta akkasii garuu miiraan hin ta'u. Qorannaadhaan, beekumsaan, tasgabbiidhaan, mariidhaan hojjetama. Akkaataa sanaan hojjechaa jirra hin ta'a. Waan hin taaneef hin qabu. Kan ta'u humnaan miti, kan ta'u fakaraadhaan miti. Hojiidhaan ta'a, yaadaan godhamaa deema. Dabalataan egaa kan biraa keessattiyyuu Tole xumurarratti keessattiyyuu amma biyyi keenya jijjiiramaa fi riifoormii bal'aa keessa jirti. Egaa injifannoowwan gurguddaa argamanis bal'inaan nuu kaastanii jirtu. Mee ammas akka hudhaa yookaan chaalenjiitti jijjiirama kana gufachiisuudhaaf wantoota akka hudhaatti ka'anii fi falli isaaniittiin immoo furaman maal jettu Dooktar? Egaa biyyi kun jaarraa tokko rakkoo guddaa keessa turte. Rakkoon biyya kana keessa jiru baay'ee bal'aadha. Uummanni Oromoo uummanni bal'aa Itoophiyaa gochuu kan qabu guyyaa guyyaan gaafa wal agarru akkaataa kamiin rakkoo keenya hir'isaa xiqqeessaa gara badhaadhinaatti guddachuu dandeenya jennee yoo mari'anne guddachuu dandeenya. Sila sii kaaseen ture namni diinni keenya hiyyummaadha jedhee halkanii guyyaa yoo barreessus yoo dubbatus yoo mari'atus waa hiyyummaa kaasu boodarratti hiyyummaa wajjin hiriyaa ta'a wal bareedu wal sima wal fudhata achi keessaa ba'uun rakkoodha. Yeroo hiyyummaa jibbitu badhaadhina dubbadhu. Yeroo doofummaa jibbitu waa'ee barumsaa dubbadhu. Yeroo dhukkuba jibbitu waa'ee fayyaa dubbadhu. Amma ministeera barnootaa hin namiti maal ministeera barnootaa hojiin isaa doofummaa balleessuudha.
maaliif ministeera doofummaa balleessuu hin jennu ministeera fayyaa yoo jennu hojiin isaa dhukkuba balleessuudha maaliif ministeera dhukkuba balleessuu hin jennu ministeera fayyaa hin miti hiyyummaan isa akkasuma hiyyummaa sammuu hiyyummaa qabeenyaa isarratti dubbachuudhaan duel gochuudhaan rakkoo hiikuu hin danda'amu badhaadhina itti yaadde badhaadhinaaf hojjetteetu hiyyummaa sana balleessita barumsaaf hojjetteetu doofummaa balleessita fayyaaf hojjetteetu dhukkuba balleessita yaada olaanaa ta'e qabaachuun ni barbaachisa biyya keenya keessatti kan baramuu qabu abbaa manaaf haati warraa rakkoo hagamii yoo qabaatan halkan galanii mana isaaniitti anaafati yoo liikna inni mari'atanii yaa abbaa manaa koo dhugaatii kana dhiisii yeroodhaan galiyetti gorfatti isheenis innis hin gorfata bakka amalli shaanqateetti malee guyyaa guyyaan yoo liikne ichaan mari'atan guyyaa guyyaan akkaataa kamii mana keenya jiruu keenya fooyyeessinaa fayyisnaa inni mari'atu ummanni Itoophiyaa akkas ta'uu qaba guyyaa guyyaan biyya kana akkamitti ijaarraa biyya kana akkamitti fayyisnaa biyya kana akkamitti guddisnee jedhee mari'ateennan rakkoo isa eega guyyaa guyyaan akkamitti walirraa deemna akkamitti wal jibbina akkamitti wal rabsina jennaan garuu gaddeemuu waan ta'uuf inni jalqaba yaanni keenya yaada olaanaa ta'uudha inni lammaffaa nageenya jaarraa kana keessatti siyaasni yaadaan dubbiidhaan mariin ta'a namoonni yaada guutuu hin qabaanne namoonni mariidhaan mo'uu hin dandeenye duwwaatu meeshaadhaan yaadu ajjeesuudhaan yaadu nam tokko dhabuun maaliin bakka buusta lubbuu nama tokko lubbuu nama tokko dhabuurra ji'a tokko ta'anii mari'achuu wayya maaliif namni nama qalbiin isaan jijjiirama woo dogongorees fayyuu danda'a woo dogongorees sirrachuu danda'a qalbii jijjiirrachuudha malee furmaata dhugaa ta'uu kan danda'u namicha balleessu miti namicha balleessuun yaada isaa balleessuun sodaarra ka'a namichi kun oolee buleennaan yaanni isaa kun nu mo'achuu danda'a jettee gaafa yaaddu yaadan qabu ta'an ajjeesutti deemta ummanni keenya wal ajjeesuu keessaa ba'uu qaba mari'achuu yaada gabbisuu akka biyyoota guddatanii ta'anii mari'achuu sana keessatti jijjiirama fiduu akka danda'amu hubachaa deemuun baay'ee murteessaa natti fakkaata kana gochuu dandeenye jennaan biyya kana jijjiirra Itoophiyaan jijjiirama carraa guddaatu jira jijjiiruu akka dandeenyus argaa dhufnee jirra namoonni baay'ee namoonni ganda tokko sirnaan gaggeessanii hin beekne gumaacha tokko ganda tokko keessatti godhanii hin beekne biyya gaggeessuu hin danda'anii jedhu isinoo jennaan ganda gaggeessanii hin beekan waan keessan dabarreen nama kaan qeequun hin ta'u waan beektu nama qeeqxa muummicha ministeera taatee hojjettee hojii addaa hojjettee hin beekan taanaan isaan maa qeequu dandeessa seenaa nuti beeknu keessatti namoonni mootummaa ta'an yaadni isaanis hojiin isaanis hagas mara uummata biyya kanaa jijjiiruu hin dandeenye karaa haaraa barbaanna yaada haaraa barbaanna akkaataa haaraatiin gaggeessuu barbaanna mangistuun gaafa biyya kana dhufee warraaqsa jedhu warraaqsi biyya kana keessatti waan hin turreef raashaa deeme muuxannoo fudhachuudhaaf raashaa irraa waa hunda kooppii godheetu warraaqsa raashaa jedhe booddee mallas gaafa dhufu albaaniyaa deeme warraaqsa albaaniyaa jedhe an biyya biraa deemuun irraan eegamu warraaqsa lama biyya alaarraa dhufee asitti ijoollee keenya fixee fashalaa'e nan beeka isarraan barumsa fudheen idaamoo jedhee waan keessoo waan biyya kanaa uumuun hin danda'ama biyya biraa deemanii warri fidanoo fashalaa'anii badanii jiru maaliifin sadaffaa badiif barachuun deema dhiise badiif barachuudha nisu argee rakka mangistuuf hin taane mallasiif hin taane anaaf maal fide en deema as garuu jira as garuu seenaa baay'eetu jira barachuudhaaf barbaannaan kaaba soo deemte karaa bahaa soo deemte karaa lixaa soo deemte ummanni Itoophiyaa beekumsa baay'ee qaba isaan irraa barannee sirnaan qorannee karaa saayinsawaa ta'een keenyee itti hojjennaan jijjiirama fiduu hin danda'ama kanaaf yaada olaanaa ta'e tokko nageenya irratti xiyyeeffachuu lama of kabajuu ofirraa barachuu wal tuffachuu dhiisuu ilaafilaameen amanuu wal dhaggeeffachuu hundaa ol abboomamuu abboomamuu murteessaadha kun aadaa keenya abboomamuun ce'uuf baay'ee murteessaadha abboomamuu baannaan dubbiin hin bada oromoon wal diiguu wal balleessuu keessa ture waan ta'eef hin beeka kan akka haaraatti irra deebi'uun barbaachisaa miti wal ijaaruu wal cimsuu wal jajjabeessuu wal bukkee dhaabachuu yaadaan wal ijaaruu
gara kanatti ceenee ilaallu waggaa 100 guutuu diigamuu keenyaan walajjeesuu keenyaan waliin dhaabachuu dadhabuu keenyaan diinni waan barbaade gochaa waan ba'eef kana booddees akkaataan sun nu barbaachisu tokkummaa jechuun tokkummaa Oromoo eegaa tokkummaa Itoophiyaa eeguu jechuudha. Tokkummaa Oromoo tokkummaa Itoophiyaatiif sodaa ta'u uumnu irra hin jiraatu. Tokkummaa Oromoo cimina Oromoo Itoophiyaaf cimina ta'u. Itoophiyaaf guddina ta'u. Itoophiyaaf badhaadhina ta'u fiduuf uummanni Oromoo itti gaafatamummaas qaba hin danda'a jedhee si yaada. Akkaataa kanaan deemuudha. Sabaaf sablammii wajjin jaalalaan walqixxummaan walammachuudhaan akkaataa aadaa Oromootiin jiraannaan fagoo deemuu dandeenya. Hin beektu guddifachaa ilma mixii ni beektu ilma barcummaa ni beektu moggaafachaa ni beektu isatti deebi'uudha. Isatti deebi'uudha. Kan nu fayyadu ofitti deebi'uudha. Kan nu fayyadu akkaataa abbootiin keenya seenaa hojjetan sana hubannee fooyyessinee hojjechuudha. Sana gochuu dandeenya jennaan fagoo deemuu ni dandeenya. Fallis kanuma duwwaadha jedhee nama naan. Oromoon waggaa 150 booda yeroo jalqabaatiif qe'ee duriitti deebi'ee irreeffachuudhaaf amma qophii xumuree jira. Carraa kanaan isinillee baga kanaan geessan jala bultii isaan geessaniin jedha. Mee gama kanaan dhaamsa maalii qabdu Dooktar? Egaa waa'ee injifannoo uummanni keenya gonfate waa baay'ee dubbachuu hin danda'ama. Hunda caalaa bilisummaa sammuu argate. Hunda caalaa fedhii isaa, yaada isaa, eenyummaa isaa ibsachuuf shakkiif mamii keessaa ba'e. Waggaa 2 dura, waggaa 3 dura Bishooftuu irratti irreechaa kabajuuf waan keessa dabarre isin yaadattu. Waan poolisiin nu gochaa ture isin yaadattu. Nutti dhifinaa ofiin of eeguu dandeenya osoo jechaa jiru mootummaan Oromiyaa ofirraa dhaabuu hin dandeenye. Amma irreechi kun addunyaaf mul'ata. Namoonni Oromoo ta'an, namoonni Oromoo jaallatan, namoonni Oromoof quuqaman hundaa ol irreechi kun karaa adda ta'een nagaan jalqabee nagaan akka dhumuuf hojjechuu qabu. Maaliif? Irreechi kun nagaa taanaan uummanni baay'ee beekan kabaju waan ta'eef waggaa 2, 3, 4, 5 booddee addunyaan akka seenaa addaatti dhufee kan laalu, kan daawwatu, kan qoratu, kan barreessu, kan dubbatatu akka ta'aa deemu shakkii hin qabu. Kun ta'uu kan danda'u nagaan hoo jiraate duwwaadha. Irreechi sirna gadaa keessatti aadaa eenyummaa keenyaati. Kana siyaasaaf oolchuuf walajjeesuu keessa, wal miidhuu keessa, wal dhiibuu keessa deemnaan akkuma kanaan dura nu diiga, nu balleessa. Amma danda'amaa ta'e Oromoon nagaan jalqabee nagaan akka dhumuuf carraaqqii guddaa gochuu qabu jedhee yaada. Kana gochuu dandeenyee jennaan seenaan kun dagaagaa ballachaa baramaa waan deemuuf nuufis isa kaaneefis bu'aa guddaa buusa. Hundaa ol nagaan jalqabnee nagaan fixuu qabna. Silumaa irreechuu kan galataati, kan nagaati. Irreechi keessatti siyaasa makuun, irreechi keessatti nageenya booressuun Oromootaafis hin ta'u, warra kaaniifis hin ta'u, mootummaan gahee isaanii ba'ata. Uummanni Oromoo xiyyeeffannaa addaatiin kana gochuu qaba jedhee yaada. Kanaan ol qabatee egaa sabaaf sablammoonnis akkaataa aadaa isaanii kanarratti hirmaatanii kan koodha jedhanii akka isaan waliin kabajaniif gama isaanii waan isin dhaamtan yoo jiraate. Oromooni kan Itoophiyaati. Itoophiyaanis kan Oromooti. Sabaaf sablammiin Itoophiyaa keessa jiran wal baruu qabu. Walirraas baruu qabu. Oromootti hiikuun Oromoorraa barachuun seenaa isaa keessatti waa baay'ee sabaaf sablammii biraatiif waan dabarsu qaba. Nus kan biraa irraa barannee waliin jiraachuun nu barbaachisa. Inni kaanis nutti hiikee nurraa barachuun faayidaa guddaa qaba. Maaliifi Oromummaa fi sabboonummaan Oromummaa fi sabboonummaan Itoophiyaa akka wal makatuutti namoonni yaadan jiru. Walin makatus walin saamus Oromummaan Itoophiyaa keessa jira, Itoophiyaan Oromummaa keessa jira. Kana lamaan wal qixxeessinee miidhagsuu ni dandeenya. Kana gochuuf Amaar, Walaayittaan, Guraageen, Tigreen, Harariin inni kaan uummata Oromoo wajjin dhufee irreecha kabajuu qaba. Irreechi seenaa isaati. Irreechi seenaa obboleewwan isaati. Achi keessatti immoo waan barumsaaf ta'u baay'eetu jira. Nus kan biraa akkaataa sanaan kabajuu qabna. Wal kabajuun, wal dhaggeeffachuu, waliin jiraachuun jiraatee jennaan hunda fayyada. Kana keessatti kan miidhamu hin jiru. Garuu
wanti baay'ee yoo jalqabbii irratti mormiin jiraata. Mormiin jiraata. Mormiin kun akka baduuf humni hin barbaachisu, arrabni hin barbaachisu, karaa nagaatiin agarsiisaa deemudha. Gradually baramaa inni kaanis hammatamaa keessatti galaa waan deemuuf aadaan keenya saammachuu galaa bal'achuu waan ta'eef akkaataa kana adeemnaan aadaa uummata Itoophiyaa uummata Afrikaa ta'a akka deemu shakkii tokkoyyuu hin qabu. Yeroo bal'aa nu laattanii yaada bal'aa nu gumaachitanii fi kabajamoo Dr. Abiy Ahmed ministeera muummee mootummaa federaalawaa dimokiraatawaa Riippaabilika Itoophiyaa guddaa isin galateeffannaa fayyaa ta'aa barri kun bara dagaaginaa bara egaan kabajamtoota hordoftoota OBN turtii addaa OBN ministeera muummee mootummaa federaalawaa dimokiraatawaa Riippaabilika Itoophiyaa kabajamoo Dr. Abiy Ahmed waliin taasise kana fakkaata ture nu waliin turuu keessaniif galata guddaa qabdu.